Galanni cita hin qabne isarratti haa bu'u. Eega alayhi salaatu wassalaam. Bismillah, Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, Bismillah tawakkaltu ala Allah. Mee diinuma keenya kanatti warra du'aa'ii goona. Maaliif diin kanaan ol kaanee diin kanaan waa hunda firraa itti himna diin kanaan dhukkuba waa adda addaa waan dhufu hunda gartee diin kanaan qissa sahaabbotan keessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu min Allahi ta'ala. Mee salaamtaa gaafadhaadha sanboota itti walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh hordoftoota fi kabajamtoota keenya hinoo gaasheenillee ol nuu jee asumaan salaamtaa gaafadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkami nagaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii isiniin jechaa salaamtaan teenyas tajaalalaa tan gammachuu bakkuma isin jirtanitti lagaa gaara qaxxaamurtee isin bira haa geessu isiniin jechaa obboleeyyan keenya kunoo alhamdulillaahi rabbil aalamiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin kunoo sheekni keenyas nu wayyaa'ee lafaa nuu ka'ee gammachuudha irra irraan fayyaa itti nu haa ida'uu du'aa'ii nuu godhaadha. Ee sheeka keenya beeyte biinii tokko akka inni ta'e ati si duuba ta'e garuu hin beeku inni mucaa Isa duuba yaa sheekni quban qabu biinii wanni amma jaati baga mana hidhaa seente kana mucaa sanii jechaaf innis halkanii guyyaa deemee isaa jechaaf rakkamu jira halkan shaara irratti deemeetiin barbaadaa bulaa guyyaa guutuu isa barbaadeetiin oolaa kophaa ammaa inni argadhee argeetiin jira isa laakiin hogguun bakka sanii nan fuudha jee kophaa naa fuudhamuu dide. Ammaan tana mee furmaata isaa san akkam goona? Natti nu gaafedha. Rakkoo hin qabu. Inni haala akkamirra hiramee ala irratti yeroo ati itti dhaqxe haala akkamiin si simatamoo si ari'amoo mee akkaataa isarraa jechuudha. Akkaataan isaa sheekha keenya. Dawaan akkasirraa argama. Sheeyni sheekha keenya laala akkaataan isaa reebicha hamaa mucaan ilmaa jinni itti fakkaatan zaa'e. Siree baanti. Siida fi kanaan na reebaa booski fi kanaan na reebaa dhiyoon tana siidan na dha'een harkaa ba'e. Inumaa ni oowwa waa namaa tanaa namatti oowwa. Subhaanallah. Ammaan tana aboona beektaa wanni sin beeku boo sheekha beektaa hin beeku wardaa wardas hin beeku Subhaanallah. akkana jaa inumaa amma uuma takkaa hin beeku dhama'ee ammoo uummata jinnii itti mallaqe san faarsa jinni isaanii santu keessa jira. Garee ibliisaa maqaa addaa Galee jechuudha. ibliisaa sana ee. Garee ibliisaa san maqaa adda addaa jechuudha. Ayyee. Akkasi gaa inuu ammaan tana gaa jechuun nam fuudhallee mana galcha jeetiin dadhabee. Kophaa ta'e akkamitti Kophaa fuudhuun tiyyan tolta danda'u isaa jeetiin. bar yoo nama dhiiraa silaa nama qabaanne nama hoo biratti agarte isa dhiisii bar Abrahaamillee galchuu nama tolla amma isumaa'uu shaararraa akkamitti galchitaa meeme anis tanatti hin jira gaammaa yoo dhalumtinuu nutumtinuu si wajjin hirmaannee gaa akkasitti somnee somnee galchine malee Hin sobamu bar. Gaa'uma sheekaa jiruun qabu yoo bakkuma tanatti bakkuma inni jiru kanatti itti finne malee sheeknillee gabbaellee inni jiru hin tolu ammaan tana. Isheen hin danda'u amma gaayi. Hin Silaa sobamu. gaafaanumaan itti qara'aa bakkuma tanatti finnee hiinee duratti gaa silaa. Eekaa. Amma yeroo ati dubbattee siin lolaa dhagaachalleen seriyaa wal simatuu hin dandeessanii jechuudha. Tuni rakkoon qabu waa takkaatu jira. Sila na dhukkubulle beektaan dirqama dhaqeetiin bakka san silaatti qara'uun narra jiraata. Maaliifi Si duraa hun taa'u. Doktorri efa doktora taaterra doktorri beektaa lafee cabe walitti dhufu ifatu hin qabu. Cabaa fi san dabarsitee Rabbiin si haa gargaaru. Rabbi si haa gargaaru adilleeni. Cabaa tan teessee cabsite san dabarsite sila cabaa taanoo wallaante rabbilleen akkasitti waan bareedduu sii kataba. Ayyee tana rakkoon qabu amma gaa quraana shaara irrattis ta'anii quraana qara'uun hin taatu. Tokkoffaa ammas biyya namaati. Nama kana maraatuun biyya tanatti ni heddummaattu ni hidhanii ni agartanii. Akka biyya teenyaa sanitti gadi hin dhiisanii. Yoo dhukkubsate namni kun amma maraataadhaa miti bar. Kun amma dhagaadhaan si ari'aa maal si godhaa maraataa miti bar fayyaadha qaba. Maaltu kana godhe siiriidha. Siiri akkana Siiriidha godhee beekamaadha. dhamaase malee eega. Namni hanqina adda addaa irraa maraata. Ammoo akka gartee fakkeenya maraatuu amma guyyaa keessa amma akka kanaa kun silaa walumaanuu ni beekna beekamaadha. Jinnumaa mallaqa yaa. Tun rakkoon qabu ni wallaana inshallah. Amma gaa achirra teenyee achitti si wajjinis qabuu hin danda'u. Hin dandeessu kami dandeessa si sheemanii jiruu hin qabdu. Nama biraa laallaltee qabdee hiitanii akkasitti silaa. Na birallee fiddanii bareedduudha. Amma guyyaa meeqa ga'ee jira yaa subhaanallah yaa rabbiin nu. Bubbule gaafumati Bubbule gaa. gaafumati hidhamtu isas maraachitee baaftee barshee asii asii miti. Ayee. Turee bar turee hedduu tanallee hin qabnee galchinaan nuu namatti qara'u dhabnee ofirraa akkasitti anis ilmoo kana miyyoon fuutee shaararraan deemti ilmoo tanan barbaada jeetan biraa deeme harkaa baafate akkasitti ilmoo sanillee argadheen argatinii dhiise waan hundaa'u rabbumaa jira. Rabbumaa jira inshallah. Tana rakkoon qabu islaama viidiyoo tanaa hubeetta maruun nuun hin malle maaliifi fakkeenya godhata namni bakki birallee ka jiru nama tana duras hedduudhaan gartee wal'aanaa ture. Dhibee gartee akkana dhibeen akkana akkana tanaan fakkeenya akka fakkeenya fudhatu waan ganaa dhaabuuf hin taa'u waan kana waan hojjetu hanga gartee ilaa biyyatti illee hundee hundeetti akka badinitti Inshaallah. Miseensa diin gajjaaretiin Inshaallah, inshallah. Dalagaa biraa dhiisee Inshaallah. of qopheessee jira maaliif Inshaallah. zulmiin heddummaattee jirti. Zulmii haalaan heddummaatti biyya tana haa keessatti. Zulmiin haalaan heddummaatte osoo gaa namni musliimaa waa baree jira waa baree jiru wanni karaa tungaa nurratti deemu nurraa rabbillee nu gaafata. Beekama. Fakkeenya akka fudhatu namni kun namni gartee nu daawwatu kunillee viidiyoolee tanaaf isinii hayyame malee silaa viidiyoo tanaaf hin hayyamu. Maaliif rabbiin Ee gaariidha waan hundaa'u fakkeenya namnuu namaa fakkeenya ta'uuni. Egaa laal wanni ol baaftee daladuu fi Wanni dhoksaan wanni dalagdu dhoksaan dalagdu takkaa miti. Beekama ree. Gargari. Ifan ati amma rabbiin gadi ba'ee jetti dhoksaadhaan lafoo dalagde silaa bareedduudha. Haa jennu amma immoo zabana amma keessa jirru kana qilleensa irratti walii yoo facaaftee Sa. fakkeenya namni amma miliyoona meeqaa akkanaa waan akkanaa ta'an keessa jiraatu mala furmaata ni argataa jechuudha. Beekama. Waa amma asumarraa ilaalee furmaata ni argata. Inshaallah tana waa takka rakkoo hin qabdu. Meegaa du'aa irra nu buusime. Inshallah kaa sheekh osoo tumti nu goote maaliif yoo jette du'aayii gaa osoo beekan jiru gaa wallaalan bira taa'ee du'aayiin godhu. Waan rakkoo hin qabdu du'aa beektaa homaa rakkoo hin qabdu du'aa mee bakka teessan keessatti bakka yaatan keessatti mee nabiyya keessan yaadadhaadha. Nabiyya keessan irratti mee rahmata buusaa hadaraadha. Nabiyyi qofa jaalattanii hin dhiisina sahaabatan isaatis maqaa dhawa radiyallahu anhu kun hunda isaa jechuudha. Jaadha. Ayyee. Egaa waa takka rakkoon qabu kuni inni wallaana hayyee gaamee du'aayii ni godhannaa du'aayii hin goone dura ergamaa keenya alayhi salaatu wassalaam kutan hunda diin kanarraa argannaa bismillah diin kana argannuudhaaf. Bismillah diin kana argannuudhaaf. Bismillah diin kana argannuudhaaf. Bismillah yaa rabbi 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 diin kana argannuudhaaf. Yaa rabbi Allah. Yaa rabbi Allah. Yaa rabbi Allah. Yaa rabbi diiniif nu dhaabi. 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 Yaa rabbi diiniif nu shahida. Eegaa diin jecha namni shahide warra jannataati. Yaa rabbi Allah. Yaa Rahmaan Rahiim. Yaa Jabbaar. Yaa Aziim. Yaa Kariim. Yaa Allah. Yaa Rahmaan. Yaa Rabb. Yaa Rabb. Yaa Rabb. Yaa Rabb. Yaa Allah. Yaa Rabb. Yaa Aziim. Yaa Kariim. Yaa Allah. Yaa Rabb. Yaa Rahmaan Rahiim. Yaa Jabbaar. Yaa Allah. Yaa Rahmaan. Yaa Rahmaan. Yaa Rabbi Allah. Yaa Rabbi diiniif nu dhaabi. Eebaa addunyaan tun xiqqoodha. Diiniif namni dhaabbatee diiniif gartee nama gartee diin dhaabuudhaaf laffa'e beektaa waa hunda ni dhabamsiisa. Siirii wanni maali kun bar wanti xiqqishoodha kun waan gartee sitirii gartee rabbiin hogasitti godhe beekee amma sheekha taateef lakki ishee uumaan fiddu. Tawakkaltu ala Allah. Inni yoo sii laaffise isarratti yoo irkatte waa hunda balleessite anaa miti ka balleessu rabbi. Rabbi. Rabbiin bara wal barsiisa. Yaa Rabbi Allah diin kana gannuu dhaabi. Yaa Rabbi diin kana gannuu dhaabi. Yaa Rabbi diin kana gannuu dhaabi. Yaa Rabbi diin kana gannuu dhaabi. Yaa Rahmaan Rahiim diin kana gannuu dhaabi. Yaa Rabbi Allah. Yaa Mustawdaa. Yaa Rabbi Allah. Yaa Rahmaan Rahiim. Yaa Rabbi diin kana gannuu dhaabi. Yaa Rabbi Allah. Yaa Rabbi. Xiqqaa keenya guddaa keenya diinii irratti nu ajaji. Yaa Rabbi Allah. Yaa Rabbi karaa zulmi irraa nu qabi. Karaa diin malee. Yaa Rabbi warra karaa zulmii deemus Yaa Rabbi karaa diinii irra deebisi. Yaa Rabbi karaa diinii irra deebisi. Yaa Rabbi karaa diinii irra deebisi. Yaa Rahmaan Rahiim. Yaa Aziim. Yaa Kariim. Yaa Allah. Yaa Rabbi. Yaa Rab bani karaa dura yaa Rabbi Allah nuufi diin iddoo irdoon kaay yaa Rabbi yaa Rabbi irdoon kaay yaa Rabbi Allah yaa Rabbi Allah yaa Rahmaan Rahiim yaa Aziim yaa Kariim yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi. يا الله، يا رحمن، يا الله، ربنا تقبل منا يا رب، أنت السميع العليم، أنت السميع العليم، أنت السميع العليم، يا رب، يا الله، يا رب، يا رحمن الرحيم، يا عظيم، يا كريم، يا الله، يا جبار، يا غفار، يا رب، يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. توكلت على الله يا تقول. Tawakkaltu ala Allah. Rabbi malee Rabbiin biraa hin jiru. Rabbiin biraa. Qabadhaa diin. Shayxaanni waa takka Kanaaf gadi hin jiinaa. Qabadhaa diin. Abshir. Kanaaf hin sodaatinaa. Qabadhaa diin. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshaallah Rabbiin wajjin. Galatoomi isin jechuun barbaada gaashaa keenya baay'ee nu abdachiiftee abdiin tante abdii rabbii irratti hirkattee waa meeqa abdii nu goote. Wallaahi egaa akkaataa inni keessa jiru, akkaataa biniin keessa jiru sanillee inshallah nu abdachiiftee ammaan tana bakka inni jirullee arge hin yaadda'u. Amma nama barbaadda dafii dafii bakka san bakka odoo si duran qayyaranne haasaa damni dirmanna. Abshiir, abshiir. Qabnee amma finnee yoo hiinee nama dhiiraa barbaaddannee sheeka kana duratti hiinee numa fayyaa, alhamdulillah, rabbii wajjini. Kalaama rabbiitti qaraanan numa fayyaa. Immoo xiyyaa sunis na yaachifte, anis waa meeqan na yaachisutti jira, rabbiin naa laaffisu hundaa'u. Tokko maanta uumaata kan shakkiin. Tokko maanta waan sheekumti nu ba'e miti. Haga hatta haga Ibraahim ga'utti. Inshaallah. Wili baafna. Inshaallah. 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 Baasuu teenya inshaallah. Rabbi nu haa laaffisu. Hundaa'u rabbuma kana maa laaffisu. Haaliqni nu haa laaffisu abboleeyyan kiyya. Aamin, aamin, rabbi nu haa laaffisu. Isumaa tarkaa qaba gaa'ee jabinas. Ee wallaahi nama jabaa je hunda qabadhu wiliira harka isatti deebi'u ta'a jabaan rabbi tokkicha. Jabaan rabbii tokkicha. Ilmi namaa jaba ifiin jechuun ta'u maaliif jabeenya hin qabu. Jabeenya hin jiru, jabeenya haa qabu rabbii haaliqa qofa. Rabbi tokkicha qofa. Jabeenya. Saniifuu shirkii tana irraa dhiisanii, silaa shirkii tana irraa dhiisanii, jinnii waswaasa kan dhiisanii, rabbi tokkochoomsanii rabbi qulqulleessanii silaa balaan tun marti qabadhu hin jirtu. Rabbiin keenya na tokkichoomsaa jee malee shayxaana gabbaraan jenne. Isaan illee rabbi karaa deebi'uu fi biin illee inshaallah amma fayya, alhamdulillah. Qura'aanni nu jira, dawaan qura'aana bira dabre hin jiru inshaallah. Gaadhii si gaa inoo shayni nu ba'e gaa isumaa gaa rabbii wajjin abdanna dawaa itti nu godhu. Nama laaleetiin gaanillee bakka inni irratti qabee bakkas arge waan ta'eef Bakka Inshaallah itti fida. Bakka san Rakkoon gaaraan qomoo nama bakka qabnee. bakka beekte. Salaatti nageessi ta'u warra. Itti finna sheekni amma gaa qilleensa keessa Egaa amma deddeemuun tolu sani. yaani ganaadha. Egaa qufaa kan amma michii ajaa kana keessa oo gabbaa'e daranuu itti hammaatti. Rabbi haa laaffisu, waa hundaa'u rabbumaan laaffisa. Inshaallah. Inshaallah gaarii is rabbi.